Baay'ee kan isin dhufu. Namicha ciileensaa dheerinni isaa ammas samiirra ga'u. Saba Israa'el hundumaa sodaachisee boolloo keessatti gaggalche. Anuu isinii jira jedheerraa. Oolmaa kana hundumaa irraanfate isaa. Yesuus gooftaa. Ameen. Waggaa 30 ari'ate. ተስፋ አትቁረጥ፣ ጌታ አለ። Ameen. Yesuus gooftaa. Waa'ee hojjettoota wangeelaa yeroo yaadu mee sabni nama meeqatu hojjetaadha wangeelaa mana kee yoo dhufe irraa nyaattee ariita mana waatti kennita bunum danfiftaa keessayyuu bara inni mee samii irraa fuudhee sii kenna. Daawwitiin edda dibame booda godaa adiin rukute diina saba waggaa 30 guutuu biyya sana keessatti gatii baasaa ture. Nagaatu waggaa 30n booda Waaqayyo maal godhe beektaa? Yoonaataa ishii gidduu deemtee odoo odeessitu Saa'ol isatu loltuun qaba. Ani daldala, ani beeka, ani guddaadha jedhullee beekumni keessuma irratti jedhe. Gaardi isaa yookaan immoo eegduu isaatti na ajjeesitti. Maal godhe? Na ajjeesitti. Maal godhe? Diinni na ajjeesuu irratti na ajjeese akkasana ajjeese jedhe. Na duukaa jirtu ixaan jira. Na ajjeese jennaan lakkaan sin ajjeesu jedhee koottoo gaa jennaan goraadeen nama sagaleessa qabatee daawwitiin ari'aa ture nama kaawwatee irra galchiisee. Waamichi amma gara isaa deeman. Waamichi Yesuus gooftaa. Maariyaam garuu Yesuusin dhattee gad jettee Yesuusin argite. Eenyuun argite? Yesuusin argite. Maariyaam jedhe. Ara Yesuus ጌታ. Dhattee jara qalbii jijjiirsu. Gooftaan ka'eera argeen dhufeette. Itoo akkas hin taane carraa wangeela barsiisuun waan nu jennan nutti hin fakkaatu luboonni paastaroota. Yesuus gooftaa. Amma gaa dubartoonni bara sana keessa hin lakkaa'aman, ijoolleen hin lakkaa'aman seera yeroo sana keessatti. Galanni Waaqayyoo faana. Efesoon kana keessatti maal ta'e? ኤፌሶን 4:1 ላይ እናንተ በክርስቶስ ያመናችሁ አንድ ናችኋል። አንድ ስጋ፣ አንድ መንፈስ፣ አንድ አካል፣ ሌላ አካል የለም። ማነው? ኢየሱስ ጌታ ነው። ልክ ሄደን ስናይ ዮሐንስ 15 ላይ እኔ የወይን ግንድ ነኝ፣ እናንተ ግን ቅርንጫፎቼ ናችሁ። Ani muka wayiniiti, isin namoota kooti. Dameen natti hin jiraanne, hin fiixamama, hin kutama, gara ibiddaatti hin darbatama. Nu haa oolchu. Ameen. Egaa mul'anni ati qabattee kaate maalin? Akkas jedhe tokkoo tokkoo isaanii kaan isaanii ergamoota godhee, kaan isaanii raajii godhee, kaan isaanii hojjetoota wangeelaa barsiisota godhee, kaan isaanii jaarsolii waldaa ta'an. Hafuurri tokko kennaan garuu garagara. አንዳንዳቸውን ሐዋርያት አደረገ፣ አንዳንዳቸውን ነቢያት አደረገ፣ አንዳንዳቸውን ወንጌላዊ ሰባኪዎች አደረጋቸው። ሌሎችን እረኞች አደረጋቸው። ጸጋ ልዩ ልዩ ነው፣ መንፈስ ግን አንድ ነው። ጸጋ መንፈስ ግን አንድ ነው። ይሄ የክርስቶስ qaama ክርስቶስ kan ta'e kana. Qaama kana qabannee akkamitti deemna yoo jenne hamma dhumaatti hojii Waaqayyoo hojjechuudha. Rakkinni jira, dhiibamuun jira, sitta nama Waaqayyoo biyyi kun kan keetii miti. Ani biyya lafaa mo'adheera, deebi'ees nan dhufa. Maal hin ta'ina? Irraafamina. Yesuus gooftaa. Kanaaf qaama Kiristoos kan ta'e kun ergama nutti kenname fudhannee deemuun nurra jiraata. Raajii tasfaayitii jecha hojii Waaqayyoo yoo hojjetta ta'e sirrii miti. Kennaa sitti kenname, waamicha sitti kenname, isa dhugaa ta'eef jabaattee deemuutu irra jira. Ati kan eenyumaatu miti. Ati kan Kiristoosidha. Ati kan waldaa Muluu Wangeelii miti. Ati kan waldaa Makkaana Yesuusii miti. Ati kan waldaa Wangeela uumama hundumaa kan jedhu miti. Ati waldoota baay'ee maqaan isaanii lakkaa'amee bira ga'amuu hin dandeenye lafa kanarra jiru. Ati kan waldoota sanaa miti. Ati kan Kiristoos. Ameen. Isti ani kan Kiristoos kan jedhe Waaqayyoof galataa fida. እንግዲህ ለተጠራው ጥሪ በሚገባ ኑር። እንዲህ አለ ጳውሎስ፣ የኋለኛዬን ትቼ የፊተኛን ለመቀበል ምን እሆናለሁ? በትጋት ወደፊት እዘረጋለሁ። ስለተጠራው ጥሪ ጳውሎስ ድንኳን እየሰፋ እግዚአብሔርን ቤት ያገለግል ነው። ድንኳን እየሰፋ፣ የሚገርማችሁ ነገር ያ ለማኝ እንኳን መንገድ ላይ ተቀምጦ በቤተ መቅደስ በር ላይ ተቀምጦ እንዲህ ነው ያለው። እሱ ልመና ለምዷል። እሱ የሰው እጅ ማየትን ለምዷል። እንዲህ ተመለከተውና እኔ የምሰጥ ወርቅና ብር የለንም፣ ግን የምንሰጥ ነገር አንድ ነገር አለ። እሱም ምንድን ነው? በናዝሬቱ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም ተነስና ከአንካስነት በክብር ተመላለስ። Ameen. Ani kanin sii kennu warqin meetii hin qabu. Kan hin qabu garuu siifan kennu. Inni nan sii kennu maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoositiin ka'iitii deddeebi. Ameen. Ka'iitii maal ta'e? Deddeebi. Yesuus Gooftaa. Kennaa nan sii kennu kanaadha. Kanaaf waldaan keenya wanti isinitti dabarsitu yoo jiraate, waamichatti waamamte, ulfinatti waamamte, jabaattee fuuldura Waaqayyootti deddeebi'uu si barbaachisa. Gonfoo kee ulfina Phaawulos fa'aa maal keessa darban? Phexros fa'aa maal keessa darban? Gooftaan Yesuus Kiristoos waan barbaade gochuu too danda'u. Yeroo inni isaan dhufanii qaban ofirraa hambisuu too danda'u. Anaaf si barsiisuuf gad jedhee harka jallootatti of kenne. Gad jedhe, dhiibamaa jirtaa gad jedhe, jibbamaa jirtaa gad jedhe, ari'atamaa jirtaa gad jedhe, beela'aa jirtaa gad jedhe, rakkina jiraa gad jedhe, gad jechuu kee irratti immoo Gooftaan hin darbu. Ameen.